Harka fuunee, akkam jirtan maatii chaanala kiyyaa? Fayyaa fi nageenyi isin bira haa jiraatu jecha qophii hardhaa eegala. Keessattuu piroogiraama hardhaatiin dubartoonni gochoota of eeggachuu qabdan yaada jedhu kan kaasu taha. Keessattuu qaama saalaa dubartii kan bal'isan wantoota fayyummaa hin taane maal maal akka tahan ni kaasna. Gochoowwan kanneen irraa of qusachuun barbaachisaadha. Gochoota kanneen maal maalidha, karaa kamiinii fi akkamitti rakkoo uumuu danda'an kan jedhus yaada kana wal qabsiisnee ni kaasna. Keessattuu karaa lamaan qoodnee ni ilaalla. Dubartoota dubrummaa qabdan irratti akkamitti rakkoo uumuu akka danda'uu fi akkasumas dubartoota dubrummaa hin qabne irrattis akkamitti rakkoon kun uumamuu danda'a kan jedhu ni kaasna. Gochawwan qaama saalaa bal'isuu danda'an bal'inaan ni kaasna. Normally bal'achuu qaama saalaa yoo jennu fayyummaa kan hin taane, akkasumas yeroo wal qunnamtii saalaa dhiibbaa uumuu danda'u yookaan rakkoo uumuu danda'udha. Bal'achuu qaama saalaa kan jennu karaa uumamaan kan dhufe osoo hin taane, yeroo booda kan uumame, jiruu bultii irratti dhiibbaa uumuu kan danda'udha. Amma kan kaasnu dubartoota kamuu irratti kan uumamuu danda'u ni jira. Karaa lamaan yoo ilaalle, kan dura de'umsa wajjin wal qabatee, ulfa wajjii jechuudha. Kan lammaffaa immoo umrii wajjin wal qabateedha. Kun egaa yeroo baay'ee kan jiruu fi kan uumamuu danda'udha. Akkasumas fayyummaadhaas kuni jechuudha. Garuu kan har'a laallu gochoota yookaan gochoowwan miidhaa fiduu danda'anii fi akkasumas qaama saalaa bal'isuu kan danda'an, gochoota kanneen irraa of qusachuu akka qabdanii fi qophii kana kan isiniif qabadhee dhufe. Egaa gara piroogiraama har'aatti egaa ce'uun dura, namoonni haarawaa taatan baga nagaa dhuftan. Ani Dr. Firaa'ol. Subscribe gochuunii fi mallattoo bilbilaa tuquun waa'ee jaalalaa, waa'ee walqunnamtii saalaa, akkasumas waa'ee bultii, waa'ee fayyaa fi wantoota fayyaa wajjin wal qabatan ifaan ifatti piroogiraama isiniif dhiyeessu hordofuu ni dandeessu jechuudha. Namoonni na jajjabeessitan hedduutu akka isin galateeffachuun barbaada. Gaafii qabdan, yaada qabdan koomentii jalatti barreessaa. Namoota biroofis share gochuu hin dagatinaa. Viidiyoonis yookaan immoo qophiin kunis yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa. Gara qophii har'aatti dabarraa. Gochoowwan kunniin karaa lamaanii bal'achuu qaama saalaa kan fiduu danda'an. Tokkoffaa, tishuuwwan irratti dhiibbaa fiduudhaani. Lammaffaa immoo dhangala'oo naannoo qaama saalaa irratti argamu akka yeroo isaa eeggatee hin dhufne taasisuudhaani. Egaa tokkoffaa, kan tishuuwwan irratti rakkoo uumuu keessatti, dubartoonni dubrummaa qabdan dhiira tokko wajji osoo wal qunnamtii raawwatiin yookaan wal qunnamtii saalaa hin raawwatiin gochoowwan amma kaasu kanneen yoo raawwatan bal'achuu qaama saalaa isin mudatuu danda'a. Gochoowwan kanneen keessaa split exercise kan jedhamee waamamudha. Egaa exerciseiin kun keessattuu mudhii gadi qaamni hedduu stretch akka ta'u ni taasisa. Keessattuu tishuuwwan yookaan immoo maashaaleen naannoo sanitti argaman hedduu stretch kan godhudha exerciseiin kun. Keessattuu exerciseota akka teekwaandoo, hushuu fa'a dubartii irratti naannoo sanitti bal'achuu uumuu ni danda'a. Keessattuu dubartii dubrummaa qabdu jechuudha. Kanaaf dubartoonni exercise akkanaa dalagdan, split exercise jechuudha, bal'achuu naannoo sanitti uumamuu ni danda'a. Akkasumas atleetonnis aerobic exercise dubartoonni dalaganis yeroo wal qunnamtii saalaa garmalee jiguun dhiigaa isaan mudachuu ni danda'a. Akkasumas bal'achuun qaama saalaas uumamuu ni danda'a. Kanaaf kanneen osoo wal qunnamtii saalaa hin raawwatin bal'achuun qaama saalaa isaan mudachuu ni danda'a jechuudha. Kan dubartoota saayikilii oofan, akkasumas horse ride, guluffii fardaa, akkasumas gymis kan dalagan jechuudha. Yeroo baay'ee osoo dubrummaa qabaatanii bal'achuun qaama saalaa isaan irratti kan uumamuu danda'anidha. Warroonni amma asii ol kaasne kanneen jechuudha. Kanaaf karaa kanaan rakkoon uumamuu ni danda'a. Gochoota yookaan immoo exercise kanneen dalaguun bal'achuu qaama saalaa biratti, keessattuu dubartii dubrummaa qabdu irratti uumamuu ni danda'a. Gara dubartoota dubrummaa hin qabnetti gochoowwan qaama saalaa bal'isuu danda'an ni ilaalla. Gara kanatti dabruun dura, dubartoonni dubrummaa qabaatanii fedhii wal qunnamtii saalaa ofiin of gammachiisan, harkaan ta'uu danda'a, waan biraatiinis ta'uu danda'a, bal'achuu qaama saalaa isaan irratti uumuu ni danda'a yookaan immoo guutumaan guutuutti ni uuma. Kanaaf of eeggachuun barbaachisaadha. Dubra dubrummaa hin qabneettis ofiin of gammachiisuun yeroo hundaa rakkoo bal'achuu itti ni uumama. Keessattuu pelvic floor muscle tishuuwwan naannoo san irratti dhiibbaa uumuudhaan jechuudha. Kan biraa, yeroo baay'ee infection garaa garaatiif dubartiin saaxilamtu rakkoo kanaaf deebitee saaxilamuu ni dandeessi. Rakkoo qaama saalaa bal'achuu jechuudha. Infectionoonni kunniinis karaa garaa garaatiin ni uumamu. Garuu karaa ofiin of gammachiisuudhaan yeroo baay'ee ni dhufa. Kan biraa, ulfa addaan kutuunis directly isa wajjin wal qabatu baatus karaa biraatiin dhiibbaa fiduu ni danda'a. Kunis maali, garmalee jiginsi dhiigaa uumame sun dhiibbaa fiduu ni danda'a. Kunis gaa rakkoo gadaameessarraa uumameen bal'achuu qaama saalaa fiduu ni danda'a. Kanaaf ulfa addaan kutuun bal'achuu qaama saalaa irratti dhiibbaa ni uuma. Akkasumas yeroo dubartii dubrummaa qabdu qofa osoo hin taane kan hin qabne irrattis exercise reef kaase, splitii fi gym, naannoo mudhii gadii yeroo baay'ee flexible godhuu fi stretch godha. Guyyaa hundaa dalaguun directly bal'achuu qaama saalaa ni fida. Exercise kan fedhe haa ta'u dalaguun hedduu takka bareedaadha. Ni gorfamas. Garuu guyyaa hundaa naannoo mudhii gadii dalaguun yookaan immoo naannoo mudhii gadii san stretch godhuu, flexible godhuun sun rakkoo nu uuma. Rakkoo keessattuu bal'achuu qaama saalaa uumuu waan danda'uuf darbee darbee, amma fakkeenyaaf torbaanitti yeroo 4 exercise kan dalagamu yoo ta'e, qoqqooduudhaan naannoo mudhii gadii guyyaa 1, guyyaa 2 torbaanitti yoo dalagame bareedaadha. Exercise qaama biraa immoo baay'isanii dalaguudha. Kanaaf exercise kamuu dalaguun hedduu takka ni gorfama, bareedaadhaas. Garuu guyyaa hundaa naannoo mudhii gadii splitii garaagaraa, gymii garaagaraa guyyaa hundaa dalaguun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf kanneen irraa of qusadhaa. Akka salphaatti hin laalina, rakkoo bultii gara fuulduraa qabaatan irratti rakkoo guddaa, dhiibbaa guddaa uumuu waan danda'uuf sirriitti of qusadhaa jechuun barbaada. Egaa gara dhumatti kan laallu sirna nyaataa sirreessuudha. Keessattuu hammi estrogenii qaama keessa akka hin baay'anne eeggachuun barbaachisaadha. Mallattoolee hammi estrogenii qaama ishii keessa baay'achuun mul'isu naannoo harmaa dhiita'uu, dafee dafee nyaata ol deddeebisuu, gogaa isii irratti dhiita'uu, walqunnamtii irratti guutumaan guututti fedhii dhabuun, dhukkubbii mataa. Egaa kunniin mallattoolee hammi estrogenii qaama keessa baay'achuudha. Kanaaf nyaata estrogenii hedduu of keessaa qaban soorachuu dhabuudha yookaan immoo soorachuun hin barbaachisu. Kunniin gaa rakkoo qaama saalaa bal'achuu ni fida. Kanaaf nyaata estrogenii hedduu of keessaa qabu yeroo baay'ee yookaan immoo baay'inaan soorachuun hin barbaachisu, rakkoo fiduu waan danda'uuf jechuudha. Egaa qophii har'aa kana fakkaata. Egaa qaama saalaa dubartii gochoowwan yookaan immoo gochoota bal'isuu danda'an hamma ta'e kaasnee jira. Akka irraa barattan, akka irraa fayyadamtanis, akka gochoota kanneen irraa of qusattanis abdiin qaba. Namoonni biraas akka irraa fayyadaman share gochuu hin dagatina. Piroogiraamni yookaan immoo qophiin kun yoo isinitti tole like gochuu hin dagatina. Gaafii qabdan, yaada qabdan commentii jalatti barreessaa. Waan nu hojii turtaniif hedduu takka galatooma. Qophii biraatiin ammas walitti dhufna. Nagaatti.